Amata baranaa, amata haarawa faranjii ka baranaa kana, amata milkii hawaasa keenyaa, ka ilmoo rakkate ilmoo itti argatu, ka mana hidhaa jiru hidhaa itti bahu, keessaahuu obboleeyyan keenya warra Su'uudii jiru. Obboleeyyan keenya warri Su'uudii jiru. Wanni isaan irratti hojjetamaa jiru waan ilmoo namarratti hin hojjetamne. Abshiru hawaasa kiyya. Odoo abshiru hawaasa kiyya. Hawaasa kiyya ka Su'uudii jirtu. Amanni baranaa kun ka faranjii haarawni kun osoo inni cinaan geenye Rabbiin galmee tantee furmaata Rabbitti haa kennu duuba. Osoo amanni kun cinaan geenye walakkaan geenye galmee tee Rabbi furmaata itti haa kennu ka mana hidhaa jirtuus ka maatiidhaan rakkattees akka biyya teetitti itti deebitu dhabdees ka tikeeta waan murattuun dhabdees amatni baranaa amata furmaata keetii haa ta'u yaa hawaasa kiyya ka biyya arabaa jirtu. Waan kee Rabbi haa dubbatu, doosee tee Rabbi haa dubbatu duuba. Yaa Rabbi ni argarta yaa Allah hawaasa san rakkoo isaan keessa jiran. Waan ilmi namaa mudanne mana hidhaa keessa mudachaa jiran. Ni agarta yaa Allah. Haala keenya hin laalin, haala isaanillee hin laalin jarri keenya sunillee dogoggora yoo qabaate yaa Rabbi. Keenyallee hin laalin yaa Allah. Rabbi ummata san amata haarawa kana keessatti furmaata nuu taasise ummata keenya ka biyya araba miidhamaa jiru san yaa Allah. Warra Keeniyatti miidhamaa jiru ka hawwiinsaa deemee bakka takka dhaqa je'ee kajeellarra jiru Rabbi amata baranaa furmaata nuu taasise yaa Allah. Amata haarawa kan amata furmaataa nuu taasise yaa Rabbi yaa Allah. Hawaasa keenya warra Kaayiroo jiru Yaa Rabbi furmaata isaanii waan furmaata isaanii nuu lallabi yaa Allah uf biraa yaa Allah amata baranaa kana amata haarawa kana amata hawaasni keenya rakkoon isaa itti hiikkattu amata san nuu taasisi yaa Allah amata rakkoon isaa itti hiikkattu nu taasisi yaa Allah yaa Rabbi hawaasni sun waan irra wayyaatiin barbaada jee biyya isarraa deeme malee mana hidhaatiin taa'a jee hin deemne yaa Allah. Jiruu irra wayyaa ja'an malee jiruu irraa gadii tarraa gadii ta biyya sarraa gadiitin dhaqa jechuun niyyanne yaa Allah. Amrii laaffisiif yaa Rabbi. Yaa Rabbi bakka jiranitti amrii laaffisiif yaa Allah. Ka hidhame hidhaa baase, ka dhukkubsate fayyise, ka haajansaa keezinsaa keezillee takkaa eebbisee hin beeku. Barana keezillee ni eebbisa. Warri keezin isaa kararra jirtu feetu keezin sun cubbuu taati feetu sirrii taati yaa Allah. Warra haajansaa golom'ate keezin isaa harkifatte. Yaa Rabbi hunda har'a furmaata nuu godhiif amata haarawa kanarratti yaa Allah. Yaa Rabbi furmaata nuu godhi yaa Allah. Furmaata nuu taasisi yaa Rabbi yaa Allah. Kana Rabbi irraa kadhanna hawaasa keenya. Inshaa Allah abshiru. Lifaatiin dhiyoo tana kalgaari irra gootan tana booda rakkattan abadan duuba. Ifaajee kalgaari irra gootan tana booda abadan Rabbi isin hin rakkisu duuba. Abadan isin hin rakkisu Rabbi. Haajan hawaasa keenyaa as booda furmaata arkatti hundi siidha. Ka adda fagaates walitti dhufa inshaallah. Maqaa dhooyne kadhan. Ka ilmoo dhabe akka ilmoo arkatu. Jaarsaa jaartii fi abbaa ilmoon biyya biyya jiru akka waliin nuu dhufu. Maqaa dhooyne kadhanne dhiyoo tana. Shakkii hin godhin. Amata baranaa booda alhamdulillah jetta malee woma sirraa hafe kadhatta malee waan amata baranaa maqaa dhoyne kanan kadhattu inshaallah. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala arjaadha qeebalaadha. Kanaafuu inshaallah akkasin na abdii kanaan naa jabaadhaa. Rabbi subhaanahu wa ta'ala guyyaa gammachuudha.